Jiruuteetiin si jala laaqe. Eenyu kun? Hin beeku ijoollee gandaati. An ijoollee gandaati. Ana anaadhaa barfattuu tiyya. Deemsi hin jetteemi deemi gaafa bakka. Obboleessa kiyya isittiin dubbachuu jira bar. Ana isin barbaadu bakka. Yoomi as qoyi ammaanin si godhe. An naman jaaladhuun qaba. Hanga har'aa sin jaaladhaan kee afaanii jechuudha. Bakka wanni hundi haftee jirti ani heerumuuf hin deema. Haa? Heerumuuf hin deemaa. Qoy an eenyu na dhiifte? Akkaan si malee nama takka hin qabne osoo beektu immoo akkana na goote. Fixadheetiin jira bakka abee deemna. Jaalala jaalala jechuu dura dalagadhu haa. Fattu kanumtu jaalalateetiin na godhe haa. Anaafis akkanatti hin naftu. Guyyaa takkanaa dabarti. Guyyaa kan hin irraanfatin. Guyyaa itti nama si jaalatu dhabde. Bakka asii gaa. Siif gee Dhiisi nuun deem. Guyyaa takka jaalalti maal akka taate siif galuuf ta'a. Guyyaan itti na yaadattu. Deemi homaatii miti. Gaafa takka kiyyaan kun si dhiisee deemuu ta'a. Gaafa san mi'aan jaalalaa siif galuuf ta'a. Deemi. Aanaan si barbaada. Abshir humaa yaadin amma fayyee jira seentee ilaaluu ni dandeessa. Bara amma nagaan sii qabaa billuyyee. Gartee fayyeetiin jira. Waannaan asumaan fayyuudha. Billuyyee Wayyee waadaa naaf seeni. waadaa maali? Wanni fedhe yoo dhufes na dhiistee hin deemin. Aniyyaan si malee eenyuun qaba? Aanaa amma fayyitee jirta bahuu ni dandeessa. Hayyee doktar. Aawwa sheef akkam isaa. Hojiin dhufe. Haa ji. Har'a kilaasa irraa daftee dhuftee maal? Haa har'a hedduun gammade. Bara kiyyaasanii har'a raameessa. Akkanattiin si beeka. Anis akkatti si beekaa bara.